Tole, ammaan tana si fidee dhufa tamtama kana. Arra maaliin sababsadha? Gaazni inni nun jaan manni ari'a. Gaaza akkamittiin guutuun hin jaan. Kanaa fi kana nyaatee adeemu. Wayi hanqa ga'u nagartani. Tarii qophaa'ee. Ee, qophaa'ee, kootu kootu kootu, qopheessee hin jiru. Akka gaariittiin qopheessee, koo nyaadhu laa. Nyaadhu, kanaas irra dhugi. Nyaanna. Maal taate? Bishaan irraa karaa maangoo jijjiirte. Ee haayi. Kun faallaa ganama ni gaariidha. Fuulaan si baha. Bar wanni mimmoo'ituun akka sukkaraatuun Hee gizee waan soogiddaa nyaatanii isii irra nyaatanii. Lakkee kanuma Tana nyaanna. faxaraaf hin nyaatanii. Gaazni hin jiru haa. Hayi, mana farrastee gaaza dhorkite, gaazni hin jiru. Gaazni eessa jira? Gaazni hin jiru. Ee Hin jiru. hin jiru. Laalchichaa waa hunda guutiitii qopheessii mana nagiyaatti agalluun jeen hin qopheessin inni. Ifii dabbaan ni jira, garuu gaazni keessa hin jiru. Gaazumaa keessa hin jirre. Nyaadhu kaasaati, waa hunda jalan daddalaginii. Akkana taatu. Duu kana nyaadhu. Dallaachumarraa jechuudha. Ee. Haa, ani nyaata yenna garree akkatti mi'aawu. Qubaa hojii nyaattaami. Nyaadhu laa, kanuma nyaanna. Atummaa hin aarin, amma eessa deemta? Hojiin dhaqaa. Hojii dheeyita? Hojii baatee gaamna biratti akkan gorre bichaa. Guyyaan asii asuma dhuma. Taraan asii. Akkami, gaasuma qofaan na bitate moo maali? Sin bitanna kaa, taraan tiyya. Guyyaa sadii nu goota, ganaa manni kophaadhaami, guyyaa sadeen na bira fixattee atuma mana amminaa dheeyita. Sanatii miti kan murteessu. Hii. San murtiin narra. Takka akka ati murteessituuf waraqaan haa gama kiyyarraa gama keetti garagalcha. Hai hai, deem. Achuma hin dhaqin, ammaa hai deem. Dubbii guddoo hin danda'u. Nattu heddummeessu jirtaati. Lakkiin jiru gurbaan. Asin nagalchinaan faa funyaanii natti haasawa eegalee jira. Mana kana sii bareecha jeeti funyaanii na haasawa. Kana naa godheeti na godhu jira. Namaa godhanii nama godhuun akkami gaa? Naa godhanii na godhuun fadhu. Dhiisee kutee kanaas anaa dhugee fixee isaa agarsiisa. Biriidaa kan akkamitti dhiisee deemame? Ol ilaala. Haqaamaati malee haqaabaati. Ittiin beeku gaa. Ani amma dareeyduun isa kadhadha. Wayii kophaatii manni na golgolaa'e akkamumaan ta'an. Akkuma jaartii taanii hojii kute natti illee hin deebi'u, maaliif jirta jeellee deebi'ee nan hubatu. Akkanuma maatii midhiirtee ammaan tana akkanuma nama irraanfatti gizee jaartii booda argatu. Akka mana keenya nagaan oolte? Nagaa mamma keenya. Nagaami? Fayyaadha. Gaarii wallaahi. Eessa ol baate? Kana akkami su'aan ol bee baru intala balaa san firraa baaftee waa? Ee, baaseetiin jira. Ahoo, san miti miti akka duraa rabbi gogoon firraa baaftee udhii sin dura. Akkami silaata akka biraa amantan jireenyi tolee miti. Tolee jireenyi. Akkana waan wanni duraanis dubbachaa ooluuf akkana ilaalla, kophaatti akkana firii deemtee jiraatuun barbaade ilaalla hurriyyaa ta'eeti. Maaliif firii deemtee jira addaatiin talaa foota intalti jaarsaa hoo fuutee kutteen jaarsi nu eegee si jala kute ol deebi'ee maaliif jirta jee guyya tokko nan hubanne. Sama kee keessa jirta maali haa kutuu fedhe jala yeroo haajamsitti deemaa sin dhabdi. Hullaan gurbaan akkas hin jiran namni si galee sin fadhu laal gurbaan. Firrumaa ati kanatti kana jala bololta malee. Kan biraa onee ishiin kamaa dhiirtisa malee dhabamte. Afaanumaan akkana jiin kana dhalaan dhiiraan jechuun qaaniidha. Shari'aan nun hayyamtuuti, jaarsi kiyya na jaalata. Yoo si jaalatu boo si dhiisee kamii si jala kuta. Jaartii lammadaatii mikaanii dhufa haa inshaAllah. Bara akka sanaa ammaa irraa kute jaartii aan kutela kute na jibba mudiree maana jettu duban. Sabar, isuma tasgabbeessu jira kaa, isiin jaartii haaraya, manni isiin dheeyxees haarayaati, sanumaaf isuma wanti qubachiisu jira malee. Odoo akkasii beektu taan jala kute maana jettu duuba. Ani laal ni naarraa laal waan akka tanaan hin jillaala. Hayyee. Nan jaalatu naan jetteemi. Na jaalata lakkina. Yoo sin jaalanne kai gari hafraa dhiisani haasaa maali asirraa eegatu. Ana laa mana kiyya keessaan jira, isin hin dhibin tatiyyaa. Haa tajaajila sumaa beekaawu. Amataa soo uwwiftu. Kun ammoo itti bilbilaa kun ammoo tarmee asilaa haus bilbilu kanaa huti. Dantaa keeti. Ammoo kamisa. Yaa hangali. Inumaatu si jalaan kaasu naan jaasa. Abbaan mana yaa hangali na jaarsu hin beeku meessa telefoonni tokko. Si jalaan kaasu naan jaa inumaatu. Kamin na jalaan kaasne yoo silaayis. Nan haajamsiisin abad makhluuqa. Hello. Aloo, salaamu alaikum. Waalaikum salaam Amnaat. Akkami nagama qabdaa? Fayyumaan qaba yaada kee malee alhamdulillah akkamitti nagama qabdaami? Galtanii mi manni haala inni isinii ta'ee jira? Qubattanii mi? Fayya alhamdulillah. Ee mana haaree gallee jirre. Lakkii hin banne nin dhufa. Amma nin dhufaan qomee xiqqoo ibsituun gartee manaan wal qabattu jeeti bara. Haaya nin dhufa. Akka kanaa nama fuudhuun hujumaa nama kutti. Ibsituun akka laaloo waa sirraa ofillee hin teessu. Ammallee karaan isiin deemaa jirtu karuma biraati mana dila kana itti baasee isiif qopheessuun kiyya dogongora na fakkaachaa jira. Odoo gartee dhalaa namaaf yaaddullee taatu wayyaadha. Wantana guyyuu eda biskudaan dura kaa'e. Ganamaan tana biskudaan dura kaa'e. Dabbaan osoo jiruutiin hin jiru jeen itti kijibe. Saniifuu amma yoo seenee ilaale qaanyaa himuun qaanyoonni. Saniifuu maaliin godhuu qaba? Dallaalchicha Ahmad sani bilbileetiin nama naa fidiin jaan osoo inni hin beekne. Itti himee naa fidiin jaan nama nyaata godhu. Nyaata gootee isiin nyaatumaan dhiyeessu. San boodallee akkaan jalaa baru intala kaa. Amma ka'eetiin itti bilbile dallaalchicha sana bilbileetiin naa fidi jaan. Maaliif naa fidi jaan? Inni akkanarratti hin beeknetti. Hello? Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ahmed keenya hojjettuu barbaadeeti. Hojjettuu wayii ni jirti misi bira nyaata seeraan beektu naaf fidi ta nyaata seeraan beektu. Amma daddafittiin fadha. Osoon zaalaa qanaan geenyetti cimtuu isii tanuma akka anaa nyaata seeraan dalaydu naaf fidi. Tole kun maal rakkina qabaree? Ta akkam sii fida? Dheertuu, gabaabduu, gurraatti, diimtuu. Tana hunda maaliin itti godha? Tanuma nyaata seeraan dalaydu naaf fidi. Laal ta fuulli isii hin bareenne ta duuba kana hin guddanne nyaanni isii akkaan mi'aawu tanarra hin bareenne na beekta kana agartee jirtaati amma duraa wiititi ta akkasii san naaf fidi laal. Ani nama bareedu hin fadhu nama narra bareedu hin fadhu ani amminarraa hin bareeda jeetiin heerumee tana nama narra bareedu hin fadhu. Tole sii fida na bira waan dhabamee jira. Nyaata likki gootu naaf fidi. Tole ammaan tana sii fidee dhufa tamtama kanatti amma dhufa. Haa dafi ammaan tana siin eega nageetti. Amma naa fida dafee sumaan alaadatti sii darba. Qophaa'ee siin eega. Seenaa. Akkam jirtan? Haay. Mana akkamii beeyte? Mana anuma qabee fi durumaayyuu abbaa manaa keetiyyuu natu itti kireesse. Mee akkana na dura deema. Si. Taa'e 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 meeti taa'e. Taa'e manni kiyya. Maqaan keen hayi takkanaa naaf siin jeen. Maal taate? Maal taate? Gattaa'e mee? Mee akkami? Nagee. Maqaan keen? Iftuu. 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 Iftuu jettee? Hai maali gaa dilan akkana nama daddarbuun maal taateeti? Hai ati manuma kiyya ibsuu dhuftee yookaan dalayduu hin fakkaattu. Mee kee baantoo kana ofirraa baasi siin laala. Wayi arra dalaguma akkam na fide sadar maali gaa Ifi nyaata ni beektaame? Nyaata moo nyaachuu moo eenyu wal tolcheetiin nyaadda bareechee tottolchee mimmi'eessee tolchee. Eenyu san siin jee akkanattu ni beeksista san akka tolchitee nyaachuu beektu. Fuularraa siima. Mee firraa baasii xiqqasho akkanaaf akkanatti deddeemi. Maali? As taa'eetiin si laala. Ati dhaabbinuma kiyyaa fi qaamuma kiyya na laalu dhufte moo akkami silaa dalayduu mana keetii gizee naqattu yeroo hunda Akkana yoo firaa maran maran mala yeroo ammaa baddee jirti deema. Baddee jirti. Dhaabbina na laalta moo nama jirta? Akkana deddeemi laal. Deema akkas. Akkanatti deema kan na dura. Kunoo deeme. Kunoo shir. Na daran hin qabdu. Amma taa'uu ni danda'ama. Taa'i mee. Maali akka horii qallabaatti maal shirna gootee duduubaan na laaltoo? Lakkii. San si laaluufi miti. Kilooteetiin si laaluu deema. Gizee na bira dhuftu akkamii fi gizee amma haa gizee dhuftu akkamii fi booda akkamiin si laaluu deema. Amma laal suutumatti waan si dhaamu jira. Wani na si dhaamu jaarsaan qabaani. Jaarsa kiyya duratti fooxaa shir godhattee deemta. Shurraabni akkana deemta. Gizee jaarsa kiyya dhufe ati alaada seenta. Nyaata gizee gootee na yaamta. Nyaata sana na jaarsa kiyyaa dhiyeessa. Akka ati goote hin beeksistu jaarsa kiyya. Narraa fardhu. Saniifuu alaadaa keessaa gad hin bahin. Gizee inni dhufe ati alaada seente. Yoo ati sagaraa jiraatte inni dhufe ulaa alaadaa ficcufta. Takki ulaa sagaraa ficcufta. Isaa wajji wal harkuun maa hin qabdu. Jaarsa kiyyaa harka kiyya waan nyaachuu bareef jecha nyaata ati dalaydde guutuu inni kaa beekuu qabu. Akkanan godhe hayaa sii galee. Tole, homaa rakkoon qabu abshir. Homaa siif hin godhin deessita jaarsa keetiif. Duraas hin deddeemtu. An duraan nama akkanaan yaadne saniifuu haa taatu haanuma taatu. Sagaraan cuftu. Sitti hin cufu alaaduma keessaa gad hin baatu. Akkasii amma keemee dhufi jira amma dalagaa irraa kee nyaata dafii goggodii fidi. Wayii dallaachisa si fidee yoo dagadheetiin jira. Amma kayatii salaadaa siin agarsiisa. Laa homaa rakkoon qabu haasaa rakkinni hin jiru isinummaa walii gara. Homaa rakkoon qabuutiti. Ati waan keessi kanatti si gaggeessaati. Galatoomi. Kana naa fiduu keetiif. Galatan dhabin. Hayyee nageetti. Ta biraa na barbaachistee siif hin dawwala. Amalaan na dhagaye iftu. Amma jaarsi kiyya yoo ka dalagaa dhufu taate nyaata yoo gootellee ittumaan kanneen amma naaf akka hiriyaatti si himu deemaa yaa. Reefuun tana waan gurbaan jiruuf akkasii sodaadheeti. Amma laa gizee jaarsi kiyya dhufe uummata akka ittiin kanneen gizee inni dhufe nyaataas gizee goote achuma cokkolee ni eegi. Maaliif siin jaani beektaa akka iccitiitti si himu deema. An nyaatumaa godheen beeku inni immoo akka kiyya malee hin fadhu. Sii galeen maan tana? Akkasiiti tunaaf hiriyyaadha. Nyaata gizee goote achuma dhiisi. Ani ammaan tana deemeetiin waa bitadhee dhufaati. Gabbeetiin dhufa osoo inni hin dhufne ati nyaata godhi achuma kaayin eegi yoo inni na dura dhufe sitti kan inni yaa. Ittiin kan homaa rakkoon qabu godheetumaan eega gizee ati dhufte ati kan itaaf jaarsa. Naaf beeka yaa. Homaa beekee. Hayyee naaf hiriyya laal. Hin beeku. Maallaqa siifin idaa inni min nama tokkotti ni min akkana jettee. Jaarsi kiyya laal nyaata tanarra beektuun jirtu beeka. Dhagaye ati duba dila ammaa qoonqoo jaarsa maal gootee nyaachisu jirte isa. Iskutumaa fi shaayeen takka jira gutakka gaazin hin jiru hin jaalu. Gutakka manni haaree gutakka ati tana tumaliisi shashaffanutti hin jiraati. Amma waan si akka dheef jecha galatoome akkuma maqaa iftuu sanitti na ibsiin siin jaa. Homaa rakkoon qabumaa. Akkasii iftuutiyya. Hayi. Hayitiin qoonqoo goggodhamu. Ammaraan kushiinaa sittiin mul'isa. Garaa sittiin mul'isa mana fincaanii. Bakka hunda sittiin mul'isa. Akkasii. Qurfaana keessa rafoo. Bakka feeta rafta feetu as rafta manni hedduudha afurii maa yaadiin. Hayi. Jaarsumisiin akka akkaabbaddu kana jaarsa zabanaa jaarsa. Jaarsa namni fi dachiisa miidhaan irraa wayii jiran kana. Jaarsumisiin akka arra akkaabaddee kana dhadhooytuun kana yoo nanarra laalin haa dhufu meesuma kanaan taa'ee eeggadhaa'u. Jaarsumisiin jettu kana yoo nanarra laalin moo ani numaa halaas. Nanumaa tuuta addaatii takka shirjiinaan jetti takka huccuu ofirraa baaseetti kanumaa kan biraan dhufesa tanan hin dalagaa fi dhiisiga. Yoo nan isiin dalagin. Eessa kuttesa har'aan tana? Eessatti yaa namni akkanumatti? Asit dhiistee kutte? Hai. Duraan deemti bakka deemtulleedha. Akkanumatti eessa kutte dhiiroo? Manneenis babbanaa jiraan cufamne. Ajaa'iba ammoo. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Eenyu eenyu? Akkami? Nagaya? Simbeen eenyu ete? Maal asii goota? Ani moo Ibsituun eessa kutte? Ibsituun gabbaate, dukkaana irraa waa fidadhettee gabbaateeti. An dalayduu mana keessanii taatu laaqana sii fiduu waan nyaatan godheetiin jira godhii kaayinaan jettee deemtee sii nyaatee eega dhufte sii godhee sii fideetiin dhufa kan nyaatta. Haari'a jechuu ati. Hojjattuu jechaa turteeti. Dallaala bilbiltee si fiddee moo akkami? Dallaalaan na fidee bar, arga namaan kana dallaalli na fideen biraa deeme. Tole, eega taate bareeda. Naa fidi waan nyaatan. Siif hin fida, ammaan sii fida. Osoon ani hin hayyaminii fi hojjattullee ifumaaf qaxxarachuu eegalte, ajaa'iba. Garuu baga fidde. Mucaan bareedduu fakkaattii. Kun hoolaa qoonqoo fidee siif. Waan dhuganis siif hin fida. Hayyee, galatoon. Kun hoolaa sii fide waan dhuganis. Kottu mee taa'i, wal barraawe. Taa'i. Ee, taa'i. Hayi hayi jettee reeniin taa. Ee, taa'i taa'i. Hayyee. Maali dhiiroo, ajajabduudha. Namaan kaa fidattee hin dhufinti na wajjin nyaattaa. Lakkee, nyaadhu nyaadhu, ammaan nyaaddanii. Nyaattee? Ee, nyaaddatiin jira. Ahaa. Isiin nyaata daleeydee deemteeti kanniif jettee si biraa kutte. Waayii. Jaartiin tee nyaata dalaguu beekti jaanii. Jaartiin nyaata dalaguu beekti fuute. Sochoosa akkam gizeettu naaf hin galle. Jaartiin tee qoonqoo dalaguu dhiisi, akkaataa itti madbaxa itti rakka taphatanuu hin beektu. Arra mudhiin na citaa oole madbaxa keessa osoo rattabuu, osoo maal godhuu. Eegaan ganama dhufe hedduun gannan teenye. Qoonqoo mi'ooytuu tan eenyu godhe du'a? Qoonqoodha aanuma tafiddee si bira dura keessa tanaa godhe kaa. Isiin silaa sii goote, dheengattoo tan sii goote jirti qoonqoo. Takka. Akka dheengaddaa fi dheengaddaa ta'an naan godhin akkami beeyte ati? Natti himte gaa. An qoonqoo godhuun beeku takkaa jaarsa kiyyaan goonee sababa maanii waan akkana kanaatiin dabarsaa naan jette gaa. Waan hin siimee kana immoo iccitiidha. Jaartii jeetitti dalayduun naa himattee hin himin, an siimeetiin jira. Laal, an akka guyyaa biroo natti naarreefin sitti hime waan kana. Isii waan hunda naa himtee jirti, an qoonqoo jaarsa kiyyaan godhuu guyyaa kana akkanattiin dabarsaa guyyaa kana akkanattee akkasiin godhin qubaan qaba sii galee, iccitiidha waan kana. Nama tokkotti haasofitee dubbattee siimeetiin jira. Qoonqoo tana anaa godhe, nyaadhu ammaati. Eega iccitii taate du'a maal godhuuf natti himte ati? Wanni sitti himeef jaartuma teetii jeeti. Jaartiin ta'e waan garaa na nyaatteef. Sanumaaf hin siife. Du'a iccitii sii jalaa baasuun garaa si nyaatte? Wanni iccitii tana si himeef, jaartiin ta'e iccitii tana si himuudhaaf, waa hunda kana si himuudhaaf, innaa iccitii tanarraan si himu boruun si himechuurra gabbattee gabbattee dhootee jirtu dhoof deemtiyu. Saniifuu wanni si himeef haa isiin xiqqishoo qaamni isii irtaa harkatu jeetiin si hime jechuu, iccitiidha jeewu. Iccitiin wanni kanaa gizee himan isiin isa ammaa fuura harkatte jechuu. Anaatu gama kanaan si deebise. Yoo sii galte haa sii galtu, sii galuu baattu si biraa kottu. Dhugaadha haasooyni kee kun amma? Haasoyni kiyyee dhugaadha. Haasawa dhugaatiin haasa'u jira. Eega sitti heerumte takkaa isiin nyaata dalagdee hin beektu. Duraanuu nama akkanaatii fi kanarraa if dabbartee si dabballutti jirti. Saniif hin jee. Hanga yoom cinqamtii si yaadeeti bara wanni kana siimu jiruuf maal taate? Tolchitee bareedaadha. Tolcheemi? Namni kana gaariinis wal keessa ni jira jeetii bara. Anis nama gaarii naan jaan sanirraayi. Ati dhugaan cimtuudha. Nyaanni keetiis hedduu mi'aawaa. Dhuga dubbatta, dubartii keessaa akkanaan natti tolaan haalaan dhugaa dubbachuu kanarraa waan ka'eef haalaan cimtuudha. Nyaanni keetiis hedduu mi'aawa ammoo. Galatoom. Hayyee gaa, dubbiin teetiis ni mi'ooyti beeytaa. Iccitiis qabachuu ni beeytaa. Eega iccitii taate gaa, ati har'a booda hiriyaatiyya. Iccitii yoo waliin naqannee oduu akkam jetta olii? Anaaf ati waan ta'a. Iccitiin tungaa hedduu jira. Iccitii akkam faadha waliin naqannettee ture. Narra dhiisita tanaa. Jetteere? Eh. Hayyee yoo nama iccitii beeku taate ani iccitiin hin beeka. Ati immoo akkaan si ilaalutti hin beekne ati suutuma suuta keessa wallaallaati. Iccitiidhaati si himee Tana humaa hin yaadin tagama kanaa narra dhiisi. Atis iccitii tee qabadhu anis iccitiidhaani walii hojii teenyaa sitti fufna inni mana keeti. Mana kiyya taqabbalee bar. Taqabbaleetiin jira tana jala mure. Ayyee nyaanni keetis hedduu mi'aawa beektaa? Eega akkana taateefuu haa daleeyduun fakkaattu beektaati. Dhugumatti. Egaa ati daleeyduu manaa ta'uudhaan maltu beektaa? Maal si fakkaata garuu jaarsa ni qabdaa? Ana baantaa? Jaarsa. Jaarsa jettee wayi jaarsa hajaan kana niyu maquma isaa dhaga'uu malee waan nyaatanii waan dhuganii hin beeku maal jechuudha mee maanaa isaanii beektaati. Naas si barsiisa tatanaa maa rakkoo hin jiru. Akkas taanaan ka keessuma ta'an jettuure keessumaan ta'ani. Haasofni hedduu mi'aawa ammoo. Ni tottola. Egaa akkas taateefuu atiis hojjettuu waan fakkaattu. Gartee eega jaarsa hin qabaanneefuu jaartuma tiyya talammadaa yoon si godhe akkam jetta? Wayii waan jarjarte sitti hin fakkaatu garuu. Jarjartee jirtan fakkaataan jaarsa kanaas waan ta'e illee hin beeku garuu mee ani jaarsa kanaafis umriin tiyyaas waan geenye ganaa xiqqoodhaanii tuni waan isin dhageenye waan jejjaan kana mee ati walumaan jirra ittuma laallame ittuma achi yaanaati hin jarjarin garuu ati suutuma deemaa. Meegaa tanumaan tana jidduu hin geenye umriin tiyya xiqqoodha jette silaa umriin teetoo meeqa? Wayi umriin tiyyallee 24 cinaadha dhiyoo tana amma. Ganaa walii xiqqoodha heerumallee hin geenyani tanaaf hin jaabar. Ajaa'iba! Umriin tiyya 34 hin geenye jette anaawu caalteetii haadha naataatii mi'ootun. Hayi maali yoo kophaa kee haasa'u jirta sun? Lakki. Bar xiqqoo akkanumattiin yaada waan inni si jarjarumaaf hin fitti wanteechaa jira. Hayi maali waan isin jee kanas hin ta'ini? Laa kan inni si jarjare sitti fakkaateeti sanii xiqqoo. Wooma hundaafuu itti yaadee siin sitti hima asumaan jiraati. Homaan yaaddayina. Hayyee homaa rakkoon qabu gaa akkuma iccitii jabeessitu sanitti anis nin jabeessa. Walumaan jirraa silattu. Iccitii ni jabeessin atis jabeessanis nin jabeessa. Qoonqoolleen qabbanoo itti haasawaan sirraanfachiise nyaadhu gaa. Bara haasawaa kanaa qoonqoo naaf caale. Laal jaartiin titilleen dhufu jirtii si ola dhadhaa jirtii si ati nin deemaati. Iccitii eegi. Iccitii sani baasin. Rabbiin akkanuma mana fidee nama milkeessa barana. Dhiisi taateeti. Anaa miti isiif godhe isiin mana naa fidee maaltu naan gahe. Anaa duruun buskutaan garaan na goggogeeta biraa fuudhuuf yaada qabu. Manan naa fidde maaltu naan gahe Rabbii si haa kennu haa galatoomtu tun. Haa? Godheetiin bar. Biraa kotee siif dhiyeessite godheetiin bar. Akkasa koteeti. Nyaanni si mi'aayee? Mi'aawa maal gootee deemtee hoo? Xibsii, biddeena, dakkee, shuroo. Maali dilli kun an tokkumaan naa dhiyaate qoonqoo. Haa edaan paastaadhaasa paastaa. Barka oggoota asii deemtu yaanni kiyya waan aaminaa bira jiruuf jecha paastaanis dinnichaa fi xibsii na fakkaatee bara. Maali maal sitti hin fakkaatin? Si mi'aayemi? Anumaa godhee kotee siin jaa. Kanuma akka mana aaminaa daraniimi? Bareedaan siin jee bareeda. Bareeda galatoom. Yaa nyaattee fixa. Lakkii koofee ammaan tana. Hojjettullee wal barattanii? Maal siin jette yeroo nyaata sii dhiyeessitu? Homaa naan hin jedhe jaartiin tee nyaata sii daleeydee mi'eessitee qotteetii naan jetteeti akkasin naafitti. Baranaatu ji'een yoo wanti xiqqoo dhibaa'ellee nyaata jaarsi kiyya gisee dhufe dhiyeessiif kanniif waa hunda godhiif ji'eetiin akkasitti itti dhadhaameetu kotatti jajjabeessee akkasii dhiyeessitu hunda. Maarreen dhufuu qabdu utaalchan dandeessu jaani. Maali kaasa hii guddisteerra maal taate absaa kiyya amina bira dhayxe. Lakki. Xiqqoo hojumaan na baay'ateeti. Hin dhayne amina bira irra. Hin dhayne. Waliin agarre. Hin agarre. Akkas taanaan kaa. Obsaa kiyya nagee annaa dhufteemi. Haayee. Akkamiin duboo waa hojiin gabbeef illee finne beekte ni deemta moo ni teessa? An xiqqoo taa'eetiin deema amma waa xiqqoo aniin sirreessu jira asitti sirreesseetiin deema. Haya asuma taa'e mana kanaa gadi hin bahina yaa. Abshir nin jiraata. Eessa dayitaati? Ani waan wayiin fidee dhufe dukkaana kanatti mee wayiin dhiisee dhufe. Hojjettuu dubbiseetiin huccuu takka takka itti kannee haa mimmiiccitu dalagaa irra kakkaayatiin akkasitti kaasumaan jiraatiti. Kanaan sirraa hin kaasa. Qoftaa miti. Ammaan kayatiin maqsalaa akkatti mimmiican dalagaa waan hin beekneef jecha mucayyoon dalagaa hin beektu. Saniifuu nyaanni sisin mi'aayee jira. A'aa nyaatallee agarsiisuuf hin jee nyaata shunkurtaa uummata akka akkatti ciran hin beektu mucayyoon ganaa uummata akka hin beektu. Ganama kanaa yoo shunkurtaa akkatti ciran takka takka allaal takka asin murtee takka achi murtee takka achi murti beekte mana nanaddafuuf naaf taati naaf taati. Hayaa atumaan irraa yaadi. Homaa deemu. Qalbiin achis hin dhaqin hayaa. Haya deemu jabaadhu. Barsiisi miskiina. Barsiisutti jira. Maal yaadani? Habibti tiyya ati bar hiriyaa tiyya naaf taatee jirta. Wayi. Maal gadi fachiiste faa? Naaf taatee jirta. Nyaata isumaa godhettee nimi. Isumaa godhettee nimi. Akkuma jetteen jenee. Jettee nimi. Waa hunda. Hayyee. Beeleetiin bar naa kannitu malee jee naa kanneef malee asi duuba akka nuuf hin kaane dhiifama gaageeleetii. Homaan qabu homaan qabu homaan qabu bar maallaqallee siifin idaa siin jee. Ati cituma tiyya akkana naa dhadhaa Baatirraa maallaqa siifin idaa. Baas jalaan baasu. Hin baasinee akkasii naaf Garuu hiriyaa taanee jira. gisee dhuftu akka nama rifatuuf fakkaatte maal taateeti? Nyaata duratti agarraa ni bara. Nyaata bar nin beele jee asichi deemee na cinqinaan dhiiroo akka mijeefirraa kanneef kaageeleedhaan. Ati wayii anaa godhamee jetteni. Lakkee Hin jennee godhe jedhan waan beeku jee waan Ati amma isa biratti waan takka godhuun beektu. Shunkurtaas manaas akkatti haran anaas si agarsiisa malee. Hayaa? Haya jee? Nan qaanyeessin. Yeroo inni hin jirre immoo siitu na barsiisa hayaa? Laal laal akkanumatti cinaa yaanaan siin jedha laal. Akkasiin siin jedha. Jajjabaadhu laal. Mana fincaaniitti seenee dhufaati. Jajjabaadhu boqonnaa fudhadhu. Manni mana keetiin siin jedha. Hayaa? Way geelee geelee qaali ati laal ati geelee way nama kana takkaan agarre. Laal manni mana keeti. Wanni mana kana keessa jiru hundinuu keetiin siin jedha. Kiyya. Keeti kiyya keeti. Hundi saamu. Hundi. Way gammachuudhaan jeeqa. Gammachuudhaati. Jiraadhu. Haya haya. Nageetti nageetti. Hay akkas taanaan jaarsi keetilleen kiyya kamush mana bichaa mana guutuu osoo hin ta'in. Hay amma na cabseemi. Jaarsa isiitis naa dhiiste nama hundaa naa dhiiste. Dhaabbu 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 waan naan jette san itti yaadeetiin jira. Itti yaadee? Itti yaadee.